Obboleessi kiyya tiruun kaadhaa abbaan takka kanarra walitti dhanne ka waggaa 5 dura dhabe maqaan isaa Abdul Aziz Sheexxaahaa garuu jedhama. Abdul Aziz maqaa lama qaba, Shamsaddiin illedha. Namni baay'een Abdul Azizin beeka. Karaa Su'udii kana deeme erga hafuurri isaa dhabne waggaa 5. Sini galee miti? Yoo akka carraa namni karaa Yaman kanatti haa ta'u, badoo Su'uudii kana keessa haa ta'u, mana hidhaatti haa ta'u, argitan shumeeysii kana fa'aatti, jawaazata Yamanii kana kasanaa kana fa'aatti haa ta'u, namni argitan yoo jiraattan please wal na qunnamsiisaa. Obboleessa kiyyaan hangafee ijoollee karaa Su'uudii kanatti badde hunda isaa. Mubaaraki rakkoo Mubaarak maalinni qiimii garatti hin qabatu, yoo ati dhuftee waa itti himte kama abbaa dura waa itti himtaniiti ammoo isaa itti dawwaltee asliin shira sitti shira jetteeni ammuma live dhufu, yoo anillee an Nasriin akkana hin dhufu. Tokkoffaa Mubeen waan akkasii san dhibbaan dhibbatti waan namni keessaa sitti himu dhiisuu qaba jechuudha. Itti himi atillee bilbilalle. Tokko kana. Lammaffaa ujoolleen tun nagaya yoo barbaadde, ummata kanaa yoo kabajaa qabaatan, ummata irraa dhalatan kana miskiinni isaan jaalatu kun koomentii jalatti akka wal hin bolloyne, mute wal hin goone, gandaaf laga wal arrabsine, sheekota xiqqeessine, hayyoota qabrii baasaniin arrabsine yoo barbaadan, yoo kabajaa ummata ufii qabaatan, si galee miti, warri achi Mubaarakiin arrabsus Mubaarakis gabbayanii viidiyoo hojjechuu. Ummata keenya wanni wal lolachiise dimbara walitti hin dhaabne. Dubbii kiyya kana dhageeffadha. Nu jaartii wal jalaan fudhanne, mallaqa wal jalaan hanne, dimbara walitti hin dhiibne, ganda tokkotti hin dhalanne. Girrigirrii miidiyaatti waliin nu buuse bakka ammaaf nu haa ga'u. Irriba isin dhoogguu kennaaf, wal isin ficcisiisuu kennaaf dhiifama yoo jedhan, wabillaahi kariim, Nasriin amani, dubbiin hin dhumatti jechuudha. Fakkeenyaaf tokko sii kaasa. Gaafa Kamaaliif Daawud Eertiraa ture san, uummanni Wallaggaatii fi Kaarsii kun bar warra boksii fi ilkaan walirraa yaasa jira. Birraa Gammadii fa'aa tumamee funuune bar warri kaawaawoo takka. Ani si gareemi amma gaafa kaan Daawud Ibsaati, Profeesar Mararaa, Joowarii bakka tokkotti jaarsi yookiin sangaa qalaa yookiin naqalaa jedhe san kaaniitiin diimina waliin nyaatanii tura wajjin kaan namni waggaa meeqa waliin oodaa ture wal arrabsaa ture. Arrabni Wallaggaa fi Arsii wal arrabsaa turte, warri Kamaal deeggaruu fi warri Daawudiin deeggaraa ture waa miti. Nama humna qabu gaafa dhiyoo kana doolaara kumaan si ajjeesisiisa. Abduuseen jedhameeyyuu innaatin lubdaa kootu na ajjeesee nama mallaqa miskiintitti fuudhe. Ani warra leenca fi lola, warra lola jedhamu sanuu ati hin beekta, iccitii hundan baasu ene donkee hin beekta. Si galee ani nama lubbuu xiyya tanarraa haajaa takka hin qabne, rakkoo miti sanitti. Homaa miti, asitti dhufanii ammoo si fannifna hin si fannifna moo hin callifta yoo naan jedhan, na fannisi, nama namaa jedhu. Ila an amma kaati garaa na nyaatti maa inni beekta, miskiina garaa waan qabdu waa qabachuu hin dandeettu. Iska macheenu akkanatti ummata kanaan osoo wal nyaattu, osoo si arrabsan, osoo si faarsan jiraatta. Amma namni si arrabsee si miidhaf miti, nama arrabsitee nama miita miti. Obboleessoo kaleessa wajji nyaanne, wajji dhuyne, የወንድምነት ምክር ነው። ወደ ራሴ ተመለስ። ካርታ ሲያርካ በዳረ ቤታ ኢና ምክር ነው። Wallahi, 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 kakadhee wanni asitti himu, ufitti deebi'i, ufitti deebi'i, yeroo ufii kennii ufitti deebi'i. Kana jechuun gargaarsa dhaabi, live dhaabi miti. Wallahi Mubaarak namani osoo ati nama tokko deebii deebisuu baatte guyyaa 2, guyyaa 3, guyyaa 4 maa boo mucaan keenya siin jedhe. Waan kana keessa harkas baafadhu, miilas baafadhu, lukas baafadhu, dhoqqee kana qaama guutuun itti tarte qaama guutuu keessaa baafadhu siin jedhe. Tole, keessaa baafadhaa naan jette, addaan deemne. Yoo an araarsoo fa'aa bira dhaqeetiin achi as deebi'u, ati ammallee itti deebitee bukeessaa jirta, mana wayii haara'u ijaarte laxafuuf jedhani. Bakka mucaan kun na dhagayaan jiru maal godhaa, bilaashatti asii qabeetiniin booda ijoolleen natti garagaltee dimti goorillaan jedhan kun hambaa reedii na godhatti jedhee achumaan afaan kiyya walitti qabadhe dhiise, si harkaa qabu jedhan. Wallaahi, wallaahi. Asli fudhu dhiifama godha si dhagahu fudhu asirra maaliif asirra maali beektaa miidiyaa kana irratti haga fedhe yoo duulame ati jechuun yebasabbasa nama waa tokko miidiyaa kana irratti arraba Jara qabuu dadhabaa fi bar jechuun kee jara qabuu dadhabaa si dadhabe amma bakka ana dhaabataa hin jiru waan jedhu dhiise Mubaarak dhaabbataa hin jiru iska macarrashaa lihen ነው karaa keessatti numaatti karaa keessatti maati jedhe dubbii Arsii kun waa lamaan xumuramaatiin jedhe jaarsummaan hin xumuramu soorii jettee harkaa bahuu hin dandeetta yookaan dubbii wal qaxxalaa deemaatiin jedhe bilbilaan uyyuu si bilbile jaarsummaa qabnatin han jenna si gala miti kanaafi soorii jedhiin isin mee takkittiin tinfisitti hayitu jedhe an ammallee ijoollee maqaa Arsiitiin si arrabsitu sirraa buusuu hin danda'an abbaan fedhe haa ijaaruu akka fedhe walaa ijaartu walaa gararaafoo jettaa usmiyye jettaa araarsoo afarsoo jettaa everything dhalotaa xiqqoo mandoo kasitti turaan sirraa dhogguu danda'a garuu maaltu jira beektaa amma ina waan ani isin jala taa'ee hubadhe tokko jira akka itti ani mas'uulummaa fudhanne Oromoo guutuyyuu sirraa qabuu hin danda'a chiroota maal jikko hin qabuu hin danda'a nama ina maaltu jira beektaa bu'e situuyyuu yoo tasa yookiin miseejii wayii erge viidiyoo wayii erge miira keessa galee dhufe ashmuuriin nama tuqa ashmuurii kana anillee ubseeya kunillee ubseeya kunillee ubseeya si galaami anamma waa yeroo baay'ee deddeebitee guyyaa dhufee maal sin jedhe viidiyoon kee waraabame naa ergama jennaan anatu ebaluun hiriyyaan kee kana inni akkana jedheen obboleessa yoo fakkee ammeen irratti keessa fudhanne anaaf yoo taate amma booda dhaabii sin jedhe si biraa baay'ee si gala miti. Waan sani itti fufi si dhiise. Liveiin kiyya maal akka ta'e hin beeku wannaa hidhaara osoo isinitti iyyee carraa naa kennaa jedhu hundaafuu amma dhagamaami sagaleen kiyya. Akka gaarii jirta sagaleen kee fuulli Maal akka ta'e beektanii gara kenna ila waa dhugamaa walitti himnee fuulduraaf iyyuu waa haa kaaya. Amma reefu sikkoo mandoo maali maali waan jedhamu kaasaa turtan. Mubaarakaan madhiyoo makan ijoollee Harargeetiin wal lole, ijoollee Arsiitiin wal lole, namoota dhuunfaatiin wal lole, diyaasporaa wal lole, kaaniin wal lole. Wanti akkanaa immoo sirrii miti. Namni yoo nama tuqellee namni waan wayii bakka itti dubbatu qaba, akka itti dubbatu qaba, yeroo waa deebisan qaba. Dhugaa dubbatuuf really Mubaarak kan si jaaladha si kabaja. Garuu Mubaarak immoo mataan isaatu akka waan kana dhiisuuf itti malee jibbaa isaatiif ammeenyaaf. Mubaarak kootu naan jette Mubaarak si kabajjee dhufe qoccee taa'ee dhaggeeffataa ture. Ammoo ደስተኛ አይደለሁም። Kana dura deeggarsa yeroo gurrunu akkaawuntii Raayyaa fa'aa haa ta'u, akkaawuntii Ustaaz Ibsaa fa'aa haa ta'u, akkaawuntii fidnee dhufnee namni Rabbiin sodaatu. Haa Oromoon si jajatuuf leenca darbuu osoo hin taane, haa uummanni goota keenya siin jedhuuf leenca darbuu osoo hin taane, Rabbiif jecha, Oromummaaf jecha nama gargaarta taanaan kinoo akkaawuntiin kana kanarra galchii risiitii keessaan nu ergii jedha akkasii uummata gargaarsaa ture. Har'a TikTokii birrii 3 miiliyoona guuraa.